Ma'naan aayatoota kanaa akkan dura dursoo suuraan tun suuratul inshiqaaq je'amti isiin suuraa makkaati. Aayaanni yookaa boqannaan isi'ii 25 lakkooysi isi'ii 84 isiin eega suuraa infixaarii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa rabbii rahmata qabuuti. Idha samaa'un shaqqot gaafa samiin dhoote baqayxe wa adhinat lirabbihaa dubbii rabbii isii uumee dhageessee waan inni tayi je'een taatee baqayxe wa huqqat waan inni tayi je'een tayuun haqa isi'iiti namni waan inni je'e didu bakka qixaaxa isaa jalaa itti bayu hin qabu. Wa idha al-ardu muddat gaafa dachiin afamtee bal'ifamte akka gogaa yookaa itilleedhatti bal'ifamte kan jaarmayaa fi gaarri irra hin jirre. Wa alqat maa fiihaa gaafa dachiin waan garaa isi'ii keessa jiru reeffa isii keessatti awwaalame tayuu waan biraa tayuu if keessaa hartee dudda isi irratti baaftee watakhallat irraa qullaa taate wa adhinat lirabbihaa dubbii rabbii isi'ii kan waan garaa kee keessa jiru hunda if keessaa darbi je'een dhageesse wa huqqat rabbii isi'ii dhagayuun haqa isi irra jiru akkuma waan biraa hundarra jiru. Duuba gaafa dubbiin akkas taate samiin baqayxee dachiin gaarri irraa caccaphee walqixxaattee afamtee nama du'ee qabrii jiru hunda if keessaa baafte takkaa harte sun guyyaa qiyaama'aati. Gaafas namni hundi dalagaa isaa tan addunyaarratti dalagee dabarse khayrii tayuu sharrii tayuu if duratti arga. Yaa ayyuhal insaan yaa ilma namaa innaka kaadixun ati dalagaa tee jaatani'iin oofta ilaa rabbik gara rabbii keetitti deemta kadhaa dalagaadhatti jabaata'aa gara rabbii keetii deemta. Famulaaqiihi duuba eega duutee dalagaa tee tan hanga jirtu dalayde hunda waan gaarii tayuu waan hamtuu tayuu guyyaa qiyaama'aa ni agarta. Wanni ati dalayde hundi katabamteeti achitti si eeydi akka kitaaba dalagaa teetii san fuutee qaraatee beeytuf. Fa'ammaa man uutiya duuba namni kenname kitaabahu biyamiinihi kitaaba dalagaan isaa keessatti katabamte harka mirgaatiin xalayaan dalagaan isaa keessatti katabamte takkaa barreeffamte sun barara'aa dhuftee harka isaa kan mirgaa keessa buutee fasawfa yuhaasabu xisaaban yasiira namni sun gaafatama laafaa gaafatamu'uu jiraata. Gaafatamni laafan waliigala dalagaa isaa fidanii dura qabanii waan kana hunda siitu dalagee mitii je'aniini eegasii diliin dhiifamtiifi ammoo hisaabni takkaa gaafin jabduun Waan inni dalage mara takka takkaan isa gaafatu. Kan waa takka hin dhiifne. Duuba namni akkasitti gaafatame takkaa hisaabame dhugumaan azzabame. Namni kitaaba isaa mirgaan fudhatu mu'mina. Inni gaafii laaftuu gaafatameeti. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruuraa, gara warra isaa kan jannata keessa jirutti deebi'a. Isaa diliin araaramtee fi gammadu. Wa'ammaa man uutiya kitaabahu waraa'a dhahrihi, ammoo namni kitaaba dalagaa isaa dudda duuban kenname, harki isaa kan mirgaa mormatti ol hidhamee harka bita'aatiin if duuba laatee fudhate. Namni kitaaba isaa bita'aan sanuu if duuba laatee fudhatu nama Rabbitti kafare. Fasawfa yad'uu thubuura, namni sun yaa badii tiyya je'eeti iyyuudhaa taa'a qixaaxa isaa hubatee. Thubuur badi'ii. Wayaslaa saciiraa, namichi sun ni seena ibidda jabaa akkaan isa laalessu. Innahu kaana fi ahlihi masruuraa, wanni Rabbiin akkatti isa qixaaxeef isaatu addunyaa irratti gosa isaati wajji qooqee gammachuun jiraatuu ture, waan nafseen isaa feetu dalaga'aa, kan aakhiraa takkaa waan maayyii keessa itti dhufu'uu taa'u hin laalle. Innahu dhanna an lan yahuur, inumaa inni wanni yaade gara Rabbii deebi'uu dhabu'u, eega du'anii qabri'ii kaafamanii fuula Rabbii dura dhaabbatanii gaafatamuu dhabuu yaada. Yahuur jechuun deebi'uu jechuu. Balaa, dhuga'aan gara Rabbii deebi'a. Rabbiin duraan isa uume isumaatu eega du'ee isa jiraachisee waan inni dalagerraa isa gaafatee, duuba tolu jannata seensisee badu azaaba geessa. Inna rabbahu kaana bihi basiiraa, dhugumaan Rabbiin isaa akka inni du'aan gara isaa deebi'u ammallee waan inni dalage hunda beekee jira, isaatu hin beeyne malee. Falaa uqsimu, lakki nan kakadhaa, bishafaqi, diimina samiin hoggaa aduun seente diimattuun sun maghribaa fi ishaa'ii jiddu'u. Walleyli wamaa wasaq, ammallee halkanii fi waan inni walitti qabee itti dukkanaaye nan kakadhaa. Walqamari idha ittasaq, ammallee ji'a hoggaa inni guutamee ifee nan kakadhaa. Isin ilmaan namaa, latarkabunna xabaqan an xabaq, jiruu teessan keessatti haala tokkorraa haala biratti dabartan, haala tokkorraa buutaniiti haala biraa yaabbattan takkaa yaabbata'aa deemtan, dhabamarraa haala argamatti, jiruudharraa du'atti, ammas du'arraa jiruu aakhiraatti, rakkoodharraa bal'oodhatti, dhukkubarraa fayya'atti, addunyaarraa aakhiraatti, eegasii jannata yookaa azaabatti dabartanii. Duuba maaliif karaa kana dhugo oomsitanii irratti hin deemne? Odoo kana beeytanuu akkamiin kafartan? Famaa lahum laa yu'minuun, si maaltu amanu irraa isaan dhoowwe? Odoo amanuun waajiba tayuun ifa isaanii bayee jiruu ragaa mul'ata'aan. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. أمس wanni hoggaa qur'aanni isaanirratti qara'ame qalbiin isaanii laaftee amananii hin sujuunneef maali? Wanni qur'aana dhugoomsuu isaan dhoowwe maali? بل الذين كفروا يكذبون. Haa tayuu warri rabbii isaanii moromu guyyaa qiyaama'aati kijibsiisan, ni dhufaa hin yaadan. Aadan isaanii odoo beekanuu waan beekan san didu'u. والله أعلم بما يوعون. Rabbiin waan isaan gara'atti dhoyfatan kan akkaan beeku, kan ammallee dalagaa hamtuu isaan walitti qabatan hunda beeku, isaan qixaaxu'uu jiraata. فبشرهم isaanii himii isaan gammachiisi بعذاب أليم azaaba jabaa isaan laalessuun kan isaanii qopheessinee itti dhufu'uu taa'aniin isaan gammachiisi. إلا الذين آمنوا ammoo warri rabbi dhugoomse, kan guyyaa qiyaama'atti amane, kan qur'aanatti amane, وعملوا الصالحات kanneen waan gaarii dalaganii waan hamtu irraa fagaatan, لهم أجر غير ممنون isaan sawaaba addaan hin cinne rabbi biraa qaban. Sun jannata zalaalamii keessa taa'anii waan fedhaniin keessatti qanani'an, takkaayuu waan fedhan keessatti argatanii.